Wala kanoo. Tole barattoota, gaaffii kanaa nama tokkon gaafadha. Eenyuunan gaafadha? Burraaqa! Burraaqa! Kilaasii keessatti rafaa kun ijoollee. Burraaqa! Gaaffiin si gaafadhe kana tokkoon tokko isaa dafii deebisi. 7 da'oo 3 meeqa? 0. 0. 0. Hoo. Turi mee garuu ati maaliif kilaasii keessatti raftaa? Edan baay'ee dubbisaa buleen barsiisa kanaaf inni akkas ta'e. Baay'ee dubbiste. Amma maalumaaf iyyuu boru qormaata jira waan ta'eef sirriitti dubbisi kottu tole. Barsiisa dheengadda gaafa isin barsiistan ana buleetti koo jeen baabura dhaqe akkam godha ree noon baranne. Dhimma keetiin waan asii godhu hin qabu. Gadi dubbisii sirriitti qo'adhu. Utuu baratin akkamitti inni dubbisa ree barsiisa. Isaaf hin yaaddayin. Maaliifan hin yaadda'u? Amma akka duraanii miti, haalli jijjiirameera. YouTube irraa barachuu dandeessa. Wanta akkasii Amaariffa malee hin jiru hin barsiisa. Ani immoo Amaariffa hin beeku. Isaaf hin yaaddayin. Qubee Akkaadaamiin Afaan Oromootiin barnoota akka Ji'oogiraafii, Maazii, Fiiziksii, Istirii, Ikoonomiksii, Ingilishii fi Baayoloojii fi Keemistirii kan barsiisu yommuu ta'u, isin irraa kan eegamu YouTube isaanii dhaqxanii subscribe gootanii akka inni viidiyoon isaanii yeroo hundaa isin bukkee ga'uuf mallattoo beelii al tokko tuquudhaan all irra kaa'achuu qofaadha. Kana malees namoonni karaa Teelegiraamii hordofuu barbaaddan Qubee Academy jettanii yoo search gootan argachuu dandeessu. Akkasumallee Facebook page isaanii namoonni barbaaddan Qubee Academy jettanii search gootanii achiin illee hordofuu dandeessu isiniin jedha, galatoomaa. Tole, amman deemee dhaqee subscribe godha. Warroonni viidiyoo kana ilaaltanis barattoota akka keessaniitti share godhaatii irraa baradhaa.